Asham harka fuune akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota keenya Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii irraa oduu ijoo irraa qabatee dhiyaadheera Usmaan Baayyeetiin. Godina Baalee Aanaa madda ol aanaa gandoota daangaa naannoo Sumaaleetti argaman irra jiraachaa kan turan uummanni Oromoo weerara poolisoonni adda naannoo Sumaalee irratti bananiin lubbuun Oromoota hedduu darbuun Oromoonni hedduun kan lakkoofsaan 17,000 ol ta'an qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqa'uun gara aanaalee biratti godaananiiru. Haaluma kanaan jiraattonni buqqa'an kunneen aanaa dallummannaa ganda barraaq jedhamutti kan qubatan yoo ta'u gargaarsa dhabuun rakkoo hamtuu keessa jira jechuun dubbataniiru. Rakkoon isaa himatan keessaa bishaan dhugaatii kaambii qubanni keessa akka hin jirree fi bishaan kana barbaachaaf sa'aa sagalee ol imaluudhaan bishaan boruu haroo xuraa'aa keessaa waraabbannee dhuguudhaan dhukkuboota garaagaraatiif saaxilamaatiin jira jechuun dubbataniiru. Federeeshiniin Atileetiksii Oromiyaa rakkoo Federeeshinii Atileetiksii Itoophiyaa keessa jirtu osoon furameen dorgommii kamiin irrattuu akka hin hirmaanne beeksisuu isaanii maddeen keenya gabaasaniiru. Dorgommii qaxxaamura biyyoolessaa sadaasa 10/2017 qophaa'e irratti atileetonni jajjaboon naannoo Oromiyaa kan hin hirmaanne ta'uu Federeeshiniin Atileetiksii Oromiyaa kun beeksiseera. Naannoo Amaaraa Shawaa Kaabaanaa Minjaa Shonkoraa Magaalaa Araattiitti mormiin uummataa erga eegalee har'a guyyaa sadeessuu qabachuun gabaafame. Uummanni aanaa Minjaa Shonkoraa adaba mootummaa wayyaanee baroota 26 oliif uummata biyyattii raawwachaatiin ture nuufuun gara mormitti kan seenan yoo ta'u, ka'umsi mormii uummataa kun guyyoota 15 oliif aanaa Minjaa Shonkoraa Magaalaa Araattii irraa ifaan addaan cituu waan tureef, uummanni qaama dhimmi ilaallatu xiyyatanis furmaata waan dhabaniif mormitti akka seenan gabaafameera. Gargaarsi lammiilee keenya ka'ee fi qabiyyee isaanii irraa dhiibuun buqqaaniif taasifamaatiin jiru ammas cimee itti fufeera. Haaluma kanaan waldaan misooma Oromoo walloo aanaalee hedduu irraa gargaarsa walitti qabuun gara iddoo qubattoonni jiranitti malanii qaamaan bira gahanii hamilee isaanii jajjabeessuuf amna rakka jiran Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiitti himaniiru. Deeggarsi kun godinaalee Oromiyaa biroo keessattillee cimee itti fufeera. Hayyeekaa kabajamtoota daawwattoota keenya oduun ijoo har'aaf jenneetiin isinii dhiyeessine kan hangama daawwattaniidha. Oduu kanaa fi kanneen biroos itti dabalannee oduu keenya idilee keessatti qabannee kan dhiyaannu ta'a. Isin wajjin kan turre aan Usmaan Baayyeetii ogeessa kaameraa fi teeknikaa Abdii Jamal wajjin ta'uudhaan yeroo gaarii qabadha.